jirtudha waaqayyo barabaraan teessoo keerra jirtudha waaqayyo ati guddaadha ati jiraataadha ati elshadaayidha eenyu siin mo'uu kan hin dandeenye eeyyee mootummaa keessatti qabuu kan hin dandeenye ati mootii guddaadha ganama kana fuula kee duratti gadi jenna yaa waaqayyo fuula kee duratti gadi jenna yaa waaqayyo fuula kee duratti ulfina siif laanna yaa waaqayyo si jajanna ganama kana galanniif ulfinni hundumtu si duwwaadhaaf waaqayyo ganama kana guddaa sitti gammanna tokkoon keenya aarsaa baannee fuula kee dura jirra situ asiin nu gahe situ nu eege situ nu gargaare yaa waaqayyo jireenya keenya situ ar'aan gahe galanniif ulfinni siif ta'u guyyaa kana yaa waaqayyo jireenya keenya irratti waan dabalteef ulfaadhu warra maqaa kee waammatu waan nu gooteef ulfaadhu warra jiraatoo waan nu gooteef ulfaadhu warra abdii qaban waan nu gooteef ulfaadhu yaa waaqayyo warra abdiin isaanii hin duune hin banne warra yaa waaqayyo gara kee ilaalanii abdii guutuudhaanii ija jabinaanii si duratti argaman waan nu gooteef ulfaadhu ati har'as abdii keenya ati har'as waaqa keenya ati har'as iddoo baqaa keenya ati har'as gargaaraa keenya yaa waaqayyo ulfinni hundumtuu siif ta'u guyyaa kana gaa gidduu keenyatti argami ganama kana yaa waaqayyo gidduu keenyatti argami hidhaa saba keetii hiiki abdii saba keetii haaressi yaa waaqayyo isa laafe jabeessi hafuurri kee ammayyuu iddoo kanatti hamoo maqaan kee ammayyuu iddoo kanatti hamoo dhiigifooni maqaa yesuusiin gab kan jedhe haa ta'u yaa waaqayyo inni abdii keenya nyaachuuf ba'e ganama kana inni dukkanaa nu marsuuf ba'e ganama kana inni hammeenya baatee deemu ganama kana yaada keenya qabee kan jiru ganama kana waaqayyo gara kee akka nun ilaalle gochuuf kan ba'e ganama kana maqaa yesuusiin kan hidhame haa ta'u maqaa yesuusiin kan hidhame haa ta'u maqaa yesuusiin kan hidhame haa ta'u hafuurri kee iddoo kanatti hojii hojjetu yaa waaqa as duwwaa miti goofta fagoo ta'anii qobaa mana keessa ta'anii yaa waaqayyo warra ilaalaa jiranii iddoo sanatti hafuurri kee hojjetu iddoo sanatti hafuurri kee hojjetu iddoo sanatti fayyinni kee raawwatu iddoo sanatti yaa waaqayyo jajjabinni haa ta'u dammaquun haa ta'u yaa waaqayyo kanan gootaa galanni siif haa ta'u Hallelujah ganama kana molfina siif laanna goofta hiixatee si olii sanu fuudhe sana hiixatee badiisa sanu oolche sana hiixatee yaa waaqayyo sanu gargaare sana maqaa kee eebbifna ganama kana ulfina siif laanna ganama kana galanni hundumtu siif haa ta'u waaqayyo faarsaa dhiyeessaa ganama kana obboloota koo galanni siif haa ta'u jedhanii waaqayyo kana maqaan kee eebbifamu waaqayyoon hin faarfanna Hallelujah ulfinni siif haa ta'u maqaan kee ajajamu yaa waaqa waan biraa waan siin jennu hin qabnu galanni siif haa ta'u
ati dhugaadha.